إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أيها المشاهدون بلين كينيا ورنو غرتن warrinu daawattan warrinu dhageettan hundi keessanu kan biyya keessa kan biyya ala kan sagalee kana dhageeffattan muslimni muslimtoonni muslimtittiin qeerroon qarreen jaarsi jaartin ulama'ani du'aanni a'immaan kulliin muslimtoota السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبولي ينكينيا إيجين سلامتنا إسنتك أرأي أكما برامي وانتي فولا كيس سنتي يروتنا كيس أكما لنتاسس درقام إسلام أمة درقام أمانة أمتا dirqama hawaasummaa dirqama ilma namaatiif rabbiin imaama kenna imaamul a'imma wa nabiyyul umma wa khaatamul anbiyaa'i wal mursaliin nabiyyuna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam risaalaa caammadhaan dhufe nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam أنبيان كلين نان وفي غند إسانيتي وإرغمان غوصة إسانيتي ويتا إرغمان نبي محمد صلى الله عليه وسلم وماما قوت أتي إرغمي جيتشو وماما قوت أتي إلما نماتي في جنوتك أفاس أتوهنتهن وماما قوت أتي وان أغو في وان أغين نتس إرغمان سنة سنرت ديمنا جيتشو صلى الله عليه وسلم kanaaf boleeyyan muslimaa hawaasa keenna yeroo ar'a keessa jirru kana keessatti balaan hamtuun hawaasaa gosaan osoo addaan hin baafne amantaan osoo addaan hin baafne saalaan odoo addaan hin baafne naanno ofii biyyaan duwalaan osoo addaan hin qoonne balaan caamman dhuftee kunoo ummatarra qubattee jirti jechuudha. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بلا رفتتنا وندي بسو أكا همناتف أكا ربي قديت المناماتف قواك أبا جنة الدنيا نتي أمنتت دولة قرقدو أمريكا أنهوغ نمتو مسارا غرغدا المنما دچي كنرا دبمسيسو دندو هندور هركا قبولل ار اغا سن دتبل لربي دوفه وران ربي اتدوفه فرا ديبسو هندندني هند اساتو هافك نرا مال جچاجرو منتغلا فداتا صفان مكامينا والغان دقينا سبحان الله رب العالمين من انسين جچودمو قاونن ارغو جچودمو ادتن ارغو جچودمو لا اله الا الله والله بلا ربي جلا وننما باس ابد الابدين توبان علت ارارم ربي كاتچون علت ون ربي جلا نما باس هنجرو اكما برمت
Akkuma Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nu dabarsaa turan du'aa'in faraja waan kulliiti. Addu'aa'u mukhul ibaada, ibaadalle deebiftuu balaatille. Akkuma rasulli je'an sallallahu alayhi wa sallam laa ruddu alqadar illa addu'aa. Qadara du'aa'in ala wanni deebisu wayitun jiru abada alaabidiin. أبد الآبدين ودهر الداهرين دعاء إن ألا واني ديبس وان هنجرف أني يروغ باب دو تنات كيست وان تئس ننجلو أكا كوتتس أكا أمو أمانا إسلام ما تبات تنه نرج الروفي هوغن ما إسلام ما تبات تنه نرج الروف تت اللي كانت إسني دبرسو إنف muslima kulliidhaaf keessatti immoo a'immaa masaajidaatiif keessatti immoo du'aata islaamatiif keessatti immoo ulamaa'a islaamatiif keessatti immoo warra leeylii rabbiif jecha waqta ijaabaa san dhaabbatuuf amaanaan an dabarsu du'aa irratti akka xiyyeeffattan amaanaa jechuu barbaadeeti. Du'aa irratti akka xiyyeeffattan yoo jedhu awqaata salaata shanan keessatti qunuuta irratti akka rakkasdan. Qunuunni Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gaafa musiiban hammana hin geenne irra dhaabbatte ilma namaa kaanii du'aa'ii godhuuf kaanitti du'aa'ii godhuudhaaf rasulli sallallahu alayhi wa sallam hadiitha isin beeytan san keessatti ji'a tokko walit dhaabee qunuuta godhe rasulli sallallahu alayhi wa sallam. Hanga balaan tun nurraa deebitutti, hanga musiibaa tana rabbi nurraa kaasutti, hamma dukkana tana rabbi nurraa bariisisutti, kulliin keenna bakka jirtanitti bakka jirrutti qunuutan akka dhaabbattan salaata shanan keessatti. Hawaasa keennaafillee maali wanni duraan hin beeyne kuni ka nutti dhufe jedhee yoo isin gaafate homa rakkoo bir'aan qabnu rakkoo dhibe'ee kana rakkoo dhukkubaa kana rakkoo balaa ummata hunda wal gahee kana ka amanta'aa fi gosaa fi saala fi akkuma dura dubbanne sanitti addaan hin qoonne balaa waliigalaan biyya hunda qabate kana bakka jirru hundatti wanni deebisuu danda'u qorsi isaa yookaan qorichi isaa hin argamne kan je'an qorichi ni jira beeki ati. Qorichi yookaan qorsi ni jira. Dawaan isaa ni jira. Li'annahu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maa anzala daa'an illaa anzala ma'ahu dawaa'an. Dhukkuba tokkohu rabbiin buuseen qabu qorsa isaa waliin buusu malee yookaan dawaa isaa waliin buusu malee yookaan qorichi isaa waliin buusu malee dhibeen maan bu'ee qoricha hin qabne hin jiru. Haa ta'u hin jiru jechuu osoo hin taane hin argine jechuu qaba warri dhukkubni kun dawaan qabu warri jedhullee hin qabu jechuu miti. Sirriin jecha isaanii hin argine ittiin geenne hin baranne nu biran geenne jechuu qabu malee dawaan qabu jechuu hin danda'amu. Irra dawaan dawa'a. Irra qorsi qorsaa du'aa'ii rabbiiti olitti hin jiru. Kulliin keenna macsiyaa dalayne keenna dangan qabu zulmii walitti hin deemnu haa dhaamnu wal zallamuu haa dhiifnu warroorrisuu haa dhiifnu walxiqqeessuu haa dhiifnu dangaa waliititti dhiibuu haa dhiifnu qabeenya walii walirraa fudhachuu haa dhiifnu namoonni deynii ufirraa qabdan rabbi sodaadhaa waa lama godhaa danda'an. Dandeennan dafaa ofirraa kaffalaa dadhabnaan abbaa qabeenyaa abbaa deynii irraa fuutan saniin dhiifama nuu godhi je'aa. Dhiifama godhuu yoo dadhabe beellama nuu godhi je'aa. Akkasiin ala deynii namni namaa dhiisuu danda'u tokkollee hin jiru. Tawban rasulli sallallahu alayhi wa sallam itti nu ajajan tawban akkuma beeytan tawba jechuun waa sadii yoo tawbate tawban isaa tawba je'amtee yaamamti. Tawban yeroo har'aa keessatti dirqama jenneenu isinitti dhaama'aa jirru takka
ma'asiya duran dalaga turresan ittindeem wujenne kakanne lagachuda lama akkuma ittindeem wujenne murtesine sanin hujirra olchuda lama yokan sadi wan dalaine sanif wan hamtu dalaine jenne isif shenahura yokan senahura yokan nadamahura jechuda shartin tauba sadenkan afrafittin malishin qabenya nama yokan motu wanama mine yoka qabannu taati horinu hataatu arrabanu hataatu gochanu hataatu middan takkalama miti qabenya kettu nama mida kessattu amma yo gara warra abboti qotebul atitti kande binu taati abba warra hati warra gandabira ilmi gandabira yogga olu kessatti huji adda adda wo qabate olu kessatti horin isa saafi farda harren isa essa olti midan ilma namanya ata olti gurra midan tokko kutu kessatti izniyo abbansi hingodin deinin isa hagam gala kofte kessaba hundandet marga namanya atti dari namanya atti midan namanya atti waita yabatte dem tumotiyu fardi kanke bikila kessaba bikila tokko yo achin lafajala kotte andabarse bikila meka lafajala dabarsu danda waita tokere fafjecha dangarra gara danga atitti waita gor ufdemtu nuhundiken ofinto hannu rakko dangan qamne fardi tokkochi kotte meqan midan meqala fajala dabarsa deini dakuni yo abban bekesi hindisin kuni lakkawame hindumu fardi kemalitti ola harren temalitti olti holan kemalitti olti reen temalitti olti lon kemalitti ola dugama dangana ma hitate hintuku Subhanallah yo rabbi bekemale badinten dangan isihim bekamtu kanaf arramni kenna laga kesan olu ilmana ma hamacha olla ilmana ma arrabsa olla kan jaja olla kan arrabsa olla kan tikessa olla ega kanarratti yo abban nu jennen sunuri semale tauban abadal abidin inqebaltu jechu akara kanan namti chumatu di samale rabbi asdabre isaf di suhindanda hujechu kanaf shuruta tauba afran kana gutun dirqama kenna kanatti ha hojjannu du'an lille kanarratti hawasa ha kakafnu du'an lille ummata kenna kana ha yada chifnu kana ha gorsinu ufille itti ha hojjannu namota biraati lille itti ha hojjachifnu kanaf qunuta kessatti du'ai kessatti warida irra ha dabbannu warida irra yo hindabbanne hashar basharin du'a imajenne asgure du'a i rasulli hingodini nille godun qamnu du'a i rasulli mal godan waita balada waita dibeda waita lolada bala gurguddo saden tanaf du'a i gurguddo tujira du'a ni beku kitab arrajira hundi kesan waliyada chisu dandetu kitaba bantan ittigawu dandetu kun yiro kana gababa kana kesatti walqarasun himijatu anta ef kanaf du'a'i rasul li godan san godudan tauba debi'a du'a'i kan ha gonu qur'ana ha qaranu zikrin qur'ana oli hinjiru qur'anan dawa ha godannu qur'anni dawa oliti qur'anan dawa ha godannu qur'anatti ha dalainu hundi kenna bakajurutti afi wali ha gonu hamtu walitti dalaine fi kawali dalaine le rabbi fijech hundi kenna afi wali ha gonu obbole yankiya kanafu irruma deddeebi'e wanni dhaamu warri sagalee kiyya dhageettan keessumaanuu warri ani akka yiroo ammaa kana keessatti muslimni ani hoogganu keessumaanuu inni kuni shafaacaa yookaan kadhaa odoo hin tahin amrii muslimtoota hooggannutti dabarsuu kenna tahuu beeytanii a'immaan jirtan kulliin isaatuyyuu ajaja kanaaf qajeelcha kana nasiihaatana inshaa'allahu ta'aalaa akka hujirra olchistan abdii rabbii kiyya nan qaba kanaafu rabbi nu haa qeebalu balaa kana gonkuma du'aa'ii malee wanni deebisu hin jiru akkuma rasuulli je'anitti sallallahu alayhi wa sallam du'aa'ii waan hin deebifne wayii hin qabdu halkanii guyyaa du'aa irratti haa xiyyeeffannu isiniin jecha inshaa allahu ta'aalaa warri sagalee kiyya kana dhageeffattan bakka jirtanitti afu walii akka gootan irruman deddeebi'ee isinii himaa naafillee ufiifillee muslima hundaafillee ollaa keessan immoo ka waliin jirtan
amantaan odoo addaan hin baasin ollaa keessan kabajuudhaan rahmata godhuudhaan gargaaruudhaan amantoota ollaa walii ka rabbi nu kaaheetiniin jedhu hunda isaatuyyuu tolinna itti ooluudhaan wal gargaaruudhaan waliin jiraachuun dirqama keenna tahee kuni baaba siyaasaa keessa gal'uu miti. Tolinna ooluudha. Tolinni haddii hin qabu. Haddiin tolinnaa kan kaa'ame wayiitu hin jiru. Waan ruuxii qaba kullii keessatti tolinni barbaachisaadha. Kanaafuu rasuulli sallallahu alayhi wa sallam waan kaleen isaa jiitu tiruun isaa jiitu hundatti sadaqaan hin gaha. Wanni rasuulli ja'aniif kanaaf waan taheef sadaqaa haa baay'essinuu, kennaa haa baay'essinuu, arjooma haa baay'essinuu, gara rabbiititti haa dheennu, balaa kana gara rabbiitti dheennu malee baatii hin jirtu. Kanuman isinitti dhaamuu barbaade inshaa Allah warra dhagahe itti dalagu rabbin hunda haa taasisu. Wa sallallahumma wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin.